Dogoggorte hin jeen. Ilaa irratti illee qabu isaa namtichi sun Rabbiin beeka, Allahu a'lam. Iqtisaada akka humna teetitti jiraadhu, akka abalutti sirbinaan duyda nama kutii jaantu. Mana kanuma humna teetii barbaaddadhu, akka ganda abaluu odoo ta'in. Makiinaa tanuma humna teetii ilaalu, takka abaluu osoo hin ta'in. Uffata magaalaan guutu zamanni uffataan waliin boonan dulloome kana wakkanaami. Bar zamanni suufa akkana goggodhaa namni ture itti kutte yeroo kana. Nuti ittillee dhalanne, ammoo zamanni kun dulloomee ni beekta akka dulloome. Akka dulloome beekta. Ee, dulloome kun ammata. Izan humna teetii irratti deemuun waan qanaa'a irratti nama gargaarurraa hin beekitu. Humna teetii irratti deemuun waan qanaa'a irratti nama gargaarurraa. Shanaffaan beekuudha anna Allaha subhaanahu wa ta'aalaa, Rabbiin rizqii keessatti ilma namaa wal caalchise. Rabbiin maaliif hikmaa ufii beekuuf godhe? Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa maaliif kan akkana goote? Maa abaluu irra guddifte? Maa abaluu irra xiqqeessite? Abaluu yoomaa dhoorkite? Abaluu yoomaa akkana goote? Gaafachuu ni dandahanii? Rabbi laa yus'alu ammaa yaf'alu wa hum yus'aluun. Namni Rabbi gaafachuu danda'u fedhii isaatiin hiree. Rabbiin ammoo subhaanahu wa ta'aalaa wannin akkana godheef nuun jaa: ahum yaqsimuuna rahmata rabbika nahnu qasamnaa baynahum maciishatahum fi lhayaati addunyaa ورفعنا بعضهم فوق بعض درجات ليتخذ بعضهم بعضا سخريا ورحمة ربك خير مما يجمعون. Waliin akkana godheef akka ilmi namaa walitti haajamuuf. Jiruun hin taatu yoon kan cufti namaa abbootii kaampaanii yoo ta'e, eenyutu hojjettoonni eessaa dhufu? Maaliif ustad? Namni hundi abbaa kaampaanii haa ta'u be, eenyu hojjeta kaampaanii kana? Eenyu hojjeta? Jiruun dhaabbatte jechuu gaafa kanatu. Meeshaa yoggaa fe'amtee dhufte eenyu buusa? Eenyu gurgura? Hayaanni akkanarra jaare Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Namni walitti haajamuu, nama walirra jiruumi, dowlaan dowlatti haajamuu, hayaata jiruu duniyaa akkana walii hidhe Rabbiin, tokko tokkorraa duroomuu hin danda'u. Kanaaf nabiin keenya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Da'u nnaasa yarzuqu Allahu ba'dahum min ba'din," jedhe nabi sallallahu. Ummata walii gadhiisa, ummata addan daangeessina, Rabbiin walirraa razzaqaa jedhe nabi sallallahu alaihi wasallam. Hin daangeessanii bar, ummata biyya takkatti isa addan daangeessitu, biyya biyyatti isa addan daangeessitu. Rabbi rizqii namaa walii hidhe, nama walii gadhiisa, Rabbiin walirraa sooraa je, jidduu bahaa je. Amma dhaamsi kuni dhaamsa laafaadha. Osoo hayyoonni tokko je'ee ati amma bakka biroo dhageesse ni katabdaa miti jecha kana. Ee wallaahi, qabeenyan beekanii dhaban wallaalan je. Ee wallaahi, qabeenyan beekan je, dhaban wallaalan je. Waan qabu beeku ban namni dhaamsa kana nabii dhaama. Mee nama walii gadhiisa. Nama Rabbiin walirraa sooraa, nama addan daangeessinaa yoggaa jiru. Amma dhaamsi kun mee hayyoonni duniyaa gubbaa jiru eenyu dhaamsa kana dhaamuu danda'ame? Ee, shuuf la, wallaahi akkatti bareedu laal, akkatti jiruu tolchu laal. Ummanni qalbii fayyaa waliin bobba'ee, wal keessa garee, walirraa bitee, walii gurguree, wal keessa haa deemu, Rabbiin walirraa sooraa. Akkana jedha Rabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iza wanni Rabbiin keenya kana godheef kanaaf jechuu beekuu barbaachisa. Qisma qooda Rabbi irratti: وهو الذي جعلكم خلائف الأرض ورفع بعضكم فوق بعض درجات ليبلوكم فيما آتاكم وجعلنا بعضكم لبعض فتنة أتصبرون. Garii gariin mokkoree jeetu. Qabaata dhabaan mokkore. Ha fayyaa qabu, ha fayyaa qabneen mokkore. Ha beekumsa qabu, ha beekumsa qabneen mokkore. Ha aqli hubantiin isaa xiqqoo, ha hubantiin guddootiin mokkore. وجعلنا بعضكم لبعض فتنة أتصبرون. Obsitan moon obsitan jee akkana hayaanni. Ha qacello hubatu, kan huban, beekaa wallaalaa, dhabaa qabaataa, dhukkubsataa fayyaa walin laaqee, obsita moon obsitu jee bara. Jiruun tana sii taatu deemta moon deemtu wajjin jechuu akkanatti. Akkana mokkoraafi? Ee, dhaamsa Rabbiitii bara. Tana jiruudhaan godhe, sabbartee deemta moon deemtu jechuu. Masii galee deemta moon deemtuudha ta'e. Qooda Rabbiitii beekuu qabda. Walii ol Rabbiin nama godhe, hikmaa godheef isaa beeka. Subhaanahu wa ta'aalaa. Haala kana qabannee wajji deemuun qanaa'aa duraan jenne san nu barachiisa. Jahaffaan maali? Al-ilmu bi anna Allaha, Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa, al-ilmu bi anna al-faqra wal-ghinaa ibtilaa'u wa imtihaan. Qabeenyaa fi dhabninis mokkoraa takka ta Rabbi biraa taate jechuu beekuu barbaachisa. Guyyaa waa si dhoorkes fatanaa seente. Fatanaa maal? Fatanaa dhabaa. Guyyaa si badhaases fatanaa seente. Fatanaa maal? Fatanaa argataa. Fatanaa qabeenyaa, fatanaa aangoo, fatanaa guddinaa, fatanaa beekumsaatiin si mokkore Rabbiin si fattane du. Garayyuttuu fatanaadha. Miskiinni hammam takka obsaa? Namni dhabe hammam takka obsee bakka fatanaa tana dabraa? Ka qabaate yoo hangan takka shukrii Rabbii godhee waan isarraa eegamu godhee bakka tana dabraa? Garayyuttuu fattan maal jedha Rabbi subhaanahu wa ta'aala? Wabalownaahum bilhasanaati wassayyi'aat. Hamtuu fi toltulleen isaan mokkorree jee, qabaa fi dhabeenyaan, argataa fi dhabaan, caamsa fi roobaan, hunda fatanaa godhe Rabbi subhaanahu wa ta'aala. Izan kana tokko kana beekuu barbaachisa duuba. Wanni ittiin nuti itti argannu, milkii itti booharru, qanaacaa ruuhiidhaa san ittiin argachuu dandeenyu tokko kana jechuu duuba. Ajaban li amri mu'min jedhe Nabi sallallahu alaihi wasallam. Waa'een mu'minaa kun na ajaa'ibsiisee, na dinqisiisee, ajaa'iba godhee jedhe Nabiin alayhi salaatu wasalaam. In asaabatuhu darraa'u sabara fakaana khayran lahu. Waa'een mu'minaa wanni itti na ajaa'ibsiise, amriin isaa hundi toltuu isaa taate jedhe. Wannummaan isa dhufe hundi toltuu taate. Wanni hadhooytu yoo itti dhufte ni mi'eeyse duuba. Hadhaan hoggaa dhufte sabriidhaan mi'eeyse duuba. Akkanuma kiraabe mi'aa dayma itti naqee mi'eeyse, jiruu dhangaggooytuu san mi'eeyse duuba. Jiruun mi'ooytuun hizaabarraa ulfaattuu yoggaatti dhufe shukriitti naqee tolche duuba. Amriin isaa hundi khayr. Yoo rakkoon isaa tuyte, cinqiin isa dhaqqabde, ni sabbara, khayruma taatiif. Yoommoo bal'oo fi guddina arkatees ni shakkara, Rabbi galatoonfata, khayruma taatiif. Garayyuttuu mu'minni khayri keessa jira. Isa malee namni waan kana arkatu hin jiru. Amriin mu'minaa na ajaa'ibsiiftee jedhe Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ee, warra kana nu haa godhu duuba. Izi gaaltanii gam waan ajaa'ibee beeki qalbii dur na kutte duuba. Hasanul Basriin akki jedhe rahimahullah: ما آمن بهذا الكتاب أحد إلا صدع قلبه. Namni Qur'aana kanatti amane qalbiin isaatuun har jettu malee hin taane je, baqayxu maleetu. Namni bar Sayyid al-Aarifiina faarse fi sheekota faarse garaasaa kana har ja'a bar. Garaan baxalaq je'ee, garaan namni buusee boo'ee. Ee wallah, Rabbitti amantee garaan harsi je'uu dide duuba. Rabbi sii haa godhu jennaan cal jeeban. Ee, bara kanaan na ajaa'ibe. Maa garaan harju'uu dhabee na ajaa'ibu jira. Sin ajaa'ibin ji garaa keessa jennee yoo jette sumaan qabu bee. Akkana wakkaraame. Sin ajaa'ibini garaa keessa jennee yoo jette illee deebisumaa beeka. Ee wallaahi, amrii sitti buute hunda Rabbi khayrii si haa godhu. Wayiifin jee, an hedduu eeyballeen beeku, yeroo takka takka nan dhufti, hogga san numa fuudhi ati. Waa eebbisuu ishee Bashiir fa'aa beekaa. Ani numan dhawwaaqa malee akka ormi baanu waa hedduu eeyballeen beeku. Gariin hin hambifadha. Qaqqaalesseetiin booda isini gurguruu deema. Taakka jee. Duuba hoggaa akka kana beeyne, akka amma lakkaawaa dhufe kana qabanne, qanaacaa tana oomishna. Jiruu duniyaa itti gammaddaa tanaaf si himu jira. Akhiraa dura duniyaa gammaddatu. Jiruu xiqqoo si fakkaattu tana Rabbi raahaa sii godhatu. Irraa gammaddatu. Mana sii tolcha, ala sii tolcha, maatii sii tolcha. Dubbiin jabduun asii bee. Mana keessa sii tolcha. Siifii fi ilmaan kee sii tolcha. Jiruun bakkiti irraa toltu eessa? Eessarraa tolti jiruun? Sila Amiin Ibroo as taa'ee akkana barooduu hin danda'u osoo. Akkasi bira. Waa hunda ni mali. Karoo kanaa be. Eessaa tolti dubbiin? Eenyu dhiira nama godha? Eenyu dubbataa si godha? Yoggaa Rabbiif tolte kanaa sii tolcha Rabbi subhaanallah. Darajaa duratti as sii tolcha duuba. Xiqqoo qabdu keessa barakaa sii kaaya duuba. Xiqqaa fi guddaa si dhageessisa duuba. Abbaa wadaayii jira jee tasbiin isaa firii sadii qabdi. Abbaa wadaayii. Haanni dheeraan firii dhibbatti diran kun hasaa sadii firuma sadii irra jira. Maghriba salaatee assalaamu alaikum assalaamu alaikum gaje haadha wadaayi mee tasbii san as kenni jedhee bar. Dhaggeeffadhu qajeeli. Guyyaa tokko si fayyada. Waa takka naan kafaltu. Kifiyyaa yeelam. Tasbii firii sadii irra jira. Haadha wadaayi fidi tasbii san jee jeetu. Haati wadaayi taa rabbi qajeelche tasbii baatu. Tasbii duraa ni harkise firii duraa yaa rabbi na qajeelchi jedhu. Tasbii lamaanii haadha wadaay naa qajeelchi. Tasbii sadaffaa wadaay kiyya naa qajeelchi. Hoo deebisi jee deeban. Ee wallaahi jaarsa kana sin hakkisin. Sadihuma qabdi. Ta duraa yaa rabbi na qajeelchi. Ta lamaanii haadha wadaay naa qajeelchi. Ta sadaffaa wadaay kiyya naa qajeelchi. Hoo deebisi haadha wadaay jee jeeban. Hanganuma tasbiin galgalli hogga ga'es buusan. Mee fidi hogga subii salaates fidi mee tasbii san. Namni sadeen kun qajeelteef yoo.